Harri guyyaa galataati jettani. Nun guyyumaan dhumaa galateeffanna Waaqayyoon si warra Ameerikaa waggaatti takkaa galateeffattu fakkaata. Daagujjaa nyaadhee nyaadheen bifa ba'uu dadhabee. Namni daagujjaa nyaatu akkamiin bifa ba'aa? Waan guddaa yaadee yaadeen bira ga'uu dadhabee. Namni waan guddaa yaadu akkamiin bira ga'aa? Jedha geeraraanillee yoo ibsatu quuqqaasa. Silaa addunyaa kanarraa wanti awwan baay'eedha wanti argatan muraasa. Garuu gaafa jiifannee nyaannus ta'e gaafa bullus agabu. Garaan waanuma caalu fedha. Waanuma caalu awwa awwiin kun daangaan qabu. Ani kunoonraa kaasee balbala awwii koon cufaa yoo kun hin ta'u ta'e tuu jedhaa mana tufaa. Jedhee kakatee kayootu daqiiqaan guutin amma sa'uutti fufa. Miila dhabuurraan miila cabaa. Miila cabaarraa miila fayyaa. Miila fayyaarraa boottii. Digiriirraa maastarsii. Maastarsiirraa PhD. PhD irraa poostii. Xiqqaas haa ta'u guddaa. Gowwaas haa ta'u gamni. Nagaheeraan hin jiru numa hawwa namni. Oolee bulee wal dhala galaanni hawwiin guutu. Otuun mana argadhee jedha. Mana gaafa argatu ammas itti fufadhii tuutu. Maal taate yoo jedhani eedaa makiinaa tafe. Mana argachuun maal godharee sababa hiriira taaksii fo manatti hin galuu dafe. Utuu irri badhabee dafqa yaaddoon of jiisu. Makiinaas gaafa argatu hidhii tuutuu isaan dhiisu. Maal taate yoo jedhani. Makiinaan koo dulloomaadhaa teessoon isaas ni xiqqaate. Irraanolee yoon deemu beenzila baay'ee nyaate. Kun gaaf tokko naan galagallaan allayyaa bu'een cabaa makiinatti dulloomtuu kana dafee gidderuun qaba. Turtiima yeroo keessaan dafee isaa ta'u suuta makiinatti gaddere ammas taa'ee dhiituuta. Maal taate yoo jedhani. Ani dhiyee bari'uun keessummaadhaan cinqamaa. Manni koo immoo xiqqoodhaan taatu taakkuu 20 kanaaf giraawundi pilaastuu ijaaruun koo dirqama. Achiis mana giraawundi pilaastuu isaas ijaaree isa bareedinni isaa warqee illee gachisiisu. Guyyaa lama yoo bule ammas hidhiituutu isaanis. Maal taate yoo jedhani. Aboo eessuma lixanii rakkinni natti hammaatee. Haadha manaa mucaa koo wajjin nuti nama 3 makiinaan tokko taate. Walumaa galatti namni biyya lafaa kanarraa hangam buufatus bu'a. Nagaa jedheen beeku hidhiima xuuxaa du'a. Dhalli namaa waan dhabee boo'uu malee gadi cabsatee ceeku waan argate harkaa qabuuf galateeffachuun beeku. Otuu awwee abuummatuu galgalaaf ganama lubbuun jiraachuu isaa qofaaf galateeffachuu akka qabu hin yaadatu ilmi namaa. Hiikamuu dinnaan dhiibboon itituu dinnaan dhabni gaafuma rakkatu qofa waaqa yaadata namni. Gaafa kaan ni utaala hin qabu akkaa fakkaata. Gaafa cinqiin itti dhuftu immoo fira waaqaa fakkaata. Gaafa waan barbaada argatu kana kannaaf argamsiisee cimina koof yaada koo. Gaafa waan barbaadu dhabu immoo nagattaaree waaqa koo. Itti fuftee kan caalu argachuudhaaf waan addaa isa harka keerra jiruuf galateeffachuu qabda. Aarsaa galataa waaqattee ofittiin hidhiin gaadi. Gaafa kophee kaawwattu kan miila hin qabne yaadi. Ati fayyaa taatee utaaltee dafqillee keessi jiisa. Kumaatamni meeqa immoo dhibee hin fayyine hin qabamee hospitaala jijjiisa. Haatotu mana qabdu mana kan caalu agartee hawwiinsi dhulaan dhula. Meeqatu immoo godoo dhabee qorraa fi cabbii keessa barandaa namaa bula. Jiruun kanarra hammaatu. Boor dhufuu mala tarii waan arroof harkaa qabduuf galateeffachuu bari. Eessaa kaatee eessa akka geesse madaalarra of kaa'e kan dhabde qofa miti kan argattes lakkaa'e. Hawwii kee gungummii kee barattaan of bulfadhu. Waan si darbe qofa miti waan siif darbees dubbadhu. Waa'ee baasii kee ji'a waa'ee biilii si jeeqaa. Otuu biiliin kaffaliinoo hin arganne waan meeqa.
Karibsa of internet, Billy Tuchu Majetta. Can give you a cavena, Billy Tuchu Majetta. Can insurance if I am Billy Tuchu Majetta. Can gumculata mana, Billy Tuchu Majetta. Killens are Gantucuno, Otuni Bitamate, Billy Saya Devetta. Killensi Keshan Toko Yokimbur Chukolama. Otu gabatti bae karshi me kam bitam hijattin ilal to kanaf otu bili kafalte gurattin age sufi otu bili kafalte milattin dem tur fille otu bili kafalte bili arkaf afani kam funyani zbiratti me walitti dai kam e kabafta jet dachen irate sukun otu bili kabate aduna to ifattu kun otu bili kabate Mal gurburte ka falta, kamim baate galta. Mona mumma ke halte anibine sa jette mar ganya chue galta. Lubbu ke gurburte yu ofirra baate fitta. Mor jirenya bal fite jirati bolna lit. Hurut abde bungumta. Awi gu tatte borsa. Wangudda tolar gacha. Tikko ka faltu bos. Sitti tolus, sitti badus. Kanabe ki yatiru. Lubun juracu ke cahala wantik ali ninjuru. Mal tu tole, mal tu bade jette ini ya patin gaba. Aku mati jir tu tiwa kab galat galci galan ni gati kaba galat tu.